Huzeyfaan maali maaragiin isaa? Saahibu sirri jedhaniin. Abbaa iccitiidhaa jedhaniin. Nabiin hawaasa Madiinaa san waan isaan tahan haala amala isaatii wajjin Huzeyfaadhaaf Huzeyfaa galmeessisee duuba. Abalu munaafiqa, abalu munaafiqa, abaluttiin munaafiqa. Nama 300 dhiyaatu barreessee katabbii qaba Huzeyfaan. Qabrittiin gala malee nam tokkotti hin himu. Umar binu Khaxxaab hogga namni Madiinaa du'e Huzeyfaa eega jedhan. Yoo Huzeyfan irra salaate irra salaata jedhan. Yoo Huzeyfan dide ni dhiisa jedhan. Yaa Huzeyfa Rabbiin si qabe ani liistii maqaa munaafiqaa san keessa maqaan kiyya wayii jiraa jee jee Umar bin. Miskiina wallah. Basi galee. Yaa Huzeyfaa Rabbiin si qabe silaa jara san hin himtu maqaan kiyya liistii san keessa wayi jira jennaan ati keessa hin jirtu jeen. Hanganuma. Ka biroo immoo qabritti hin gale hin himne jara san. Basi galee shuuf Umar ati. Umar faaruuqul umma basi galtee amiirul mu'miniin. Tarwa kalaami min al-asharati al-mubashara Alladhii yanxiqul haqqu alaa lisaanihi ka arrabni isaa haqa malee hin dubbanne. Umar santu Aboo Huzeyfaa maqaan kiyya tartaa san keessa wayi jiraa tartaa munaafiqaa san keessa maqaan kiyya jiraa jedhe. Akkana of shakkaa jiraatan. Abdii akkana abdatanii ciqilfatan kun ciqilfattee qalbii takkaan jala sarartee tee khalaas kam waan duruu warra milkiin dhufteefi tee kun hin ta'u. Basi galee waziira kiyya jeen Huzeyfaa saahibu sir walaqaba Abaa Ubeyda Caamir ibn al-Jarraah bi'annahu amiinul ummaa. Likulli qawmin amiinun wa amiinu haadhihi al-umma Abaa Ubeydaa ibn al-Jarraah jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummanni hundi nama amanaa qaba, amanamaadha qaba. Nama amantii keessa daangaa dabre hizaabarra amiina jedhamu qaba. Amanamaan ummata kiyyaa Abaa Ubeydaa ibn al-Jarraah jedhe. Shuuf akka nabiin itti adda hiruuf sahaabaa isaa waan isa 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 gartee adda taasisu sahaabii biroo irraa waan sahaabiin biroo hin qabne maaragii nabii irraa absaaf. Kamaa najiduhu yushaariku ashaabahu sahaabaa isatti sharran. Fi ma'akalihim nyaata isaanii keetu wa mashrabihim dhugaatii isaanii keetu taqwiyatan jabeessuudhaaf li'awaasiril suhba haada saahibummaa ka jaalalaa. An Jaabir ibn Abdillaah qaala kuntu jaalisan fii daarii Jaabir Abdallaah mana kiyyan taa'aa ture famarra biya Rasuulullaah sallallahu alaihi wasallam nabiin natti akeeke nabiin na bira dabre mana kiyyarra fa ashaara ilayya gama kiyya akeeke faqumtu ilayhi lafaan itti ka'e Fa'akhadha biyadii harka kiyya na qabee fanxalaqnaa wajji deemne. Hattaa ataa ba'da hujari nisaa'ihi mana dubartii isarraa mana tokko dhufne. Dubartoota nabii keessaa mana takkaa dhufne. Fadakhala nabiin mana seene summa azina lii san booda anaafis hayyame jechuudha. Abbaan manaa dura mana seenee ka akkana jejje'ee seenaa ja'an keessummaadhaan akkana kana egaa kararraa isa nama karar seeni jee naa hija naa hayyame summa azina lii fadakaltu nin seene wal hijaabu alayhaa girdoo jira mana kana keessa Dubartiin nabii sun manni miskiina wallah. Manni nabii goojjuma takkaa kana. Goojjuma takkii tana keessa girdoo hidhan. Haati manaatis girduma tana duuba jirti manni kanuma manni keessummaatis kana manni hirriibatis kana manni saalonaatis kana manni alawaadatis kana. Kataban miskiina wallah. Zabana manni guddate hamaatiin keessa xiqqaate. Zamana san mudanne amma nuti. Manni yoo guddina mooraan kaaree 1000 irra teessii fooqiin subhaanallah. Darajaa sadaffarra jirti nama lamaa keessa galatu. Zamana manni bal'ate hamaatiin xiqqaate. Zamana dur hamanni xiqqaa hamaatiin guddoo. Zamana saniin dura dabree beek. Kiflii takka malee qabaa baadiyyaan. Kifluma takkitii tana hoyoo fedhe horiin asii hidhama. Maan dhumin lammiin tiyya nagaan isin kana horte. Isinii amma akka xaaxxaa ijoo kana achi santu warra santu hore. Maaliif kijibdan? Lamini waasha. Maal maanaa qaba? Sobni maal nama fayyada? Kanuma kanaaf. Maaliif akka shariifaa faa fakkaatan? Wal beeynaan arraba qabdu jee. Kanuma kanaaf. Gariin faan ka magaalaa ciisuu ka biyya isatti hattuu jimaatu dhufee as jira. Hattuu jimaa faatu shariifaa fakkaataa as dhufe. Maaliif kijiba namni? Waliin beeynu nuti guyya meeqa jima irratti dhooyne nama akkasii. Gara gara. Quxurii keessan beekaa deema obboleessoo. Ani kanuma isin hima. Namni likkii isaa shamiza quxurii kam uffattaati? Quxurii magee uffattaati? Quxurii deemee. Gara gara. Yaa obboleessa miskiina wallaahi. Yaa akhi mana kiflii takka. Sheekotiin amma mana dhabne jennee namni sakaraata nu fide sheekumaa wate amma kabirooti booda. Gaafa mana masgida nabii bal'isan sallallahu alaihi wasallam. Mana Aishaati fi manneen masgida jedhu xixiqqaa tokko diigantu. Li'annuu masgida bal'isuu waan deemaniif. Namni tokko ulamaa'iin humna hin qabu mootummaa fi mootummaatu dalagaa jira waan sana. Yoo yaadan kenna jee ati amrii amiir al-mu'miniin dura dhaabbattaa jedhanii aana oona qaraasisan. Kanuma kanaami masgiiduma keessa taa'ee aah jee duuba. Yaaboo silaa mana kana diiguu baatanii jee duuba. Namni as booda dhufu mana nabiin umrii keessa fixe haa arguu jee duuba. Silaa mana kana diiguu baatanii jee. Hoxxee firaasha tokko malee hin fuune. Firaasha tokko qofa hogga halkan ka'anii salaatan Aishaan miila diriirfadheetiin hogga sujuudan miila harkaan na qunxuuxanii jalaa ol deeffadhee hogga isaan ol ka'an diriirfadhee hogga sujuudan na qunxuuxanii manni firaasha tokko malee diriirfatan salaatan ga'u Aishaan jalaa ol deeffataa nabiin salaat mana san keessa turan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nuti amma mana dhabne maashaa Allah mana dhabnee jirra takka mana dhabne ala galla manni kiyya xaasaa yoo fedhe muka timiraa maan taane. Kana rabbi irra lakkaawwanaa nuti. Hoxxee san keessa ture mana hogga sun eegi nyaata isaanii dhiyaatu ta'u. Nuti yaa caabidal buxuun namuma garaa gabbaru taane. Humna dhabne malee nuti kun as hin jirru beeku. Waa beekee bofa miila dhoorke ani isiniif hin himaa beeku. Namni kun amma miskiinummaatu tawaadu'a fakkeessee maal qaba zuhdiidha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Miskiina wallaa nama soomta barbaadadha dirqii isin caccabse miskiinummaa caccabsee isin kaa'e malee waan namni kun ta'uu taa'u. Ani dhugaa sii hafa. Hogga sodaate sabrii itti fassara. Obsuun gaarii sabrii. Inni sodaate immoo inni. Amma zuhdii haasawa. Zuhdii hoggaa haasawu ni dhabe. Zuhdii jechuun harka qullaa taa'uudhaani. Akkanuma kanaafi tunummaa miskiinummaadha tuni kolkoloo. Tun miskiinummaa jedhanii tana. Tana zuhdiitti yoo lakkooyte miskiinummaadha tuni. Zuhdiin odoo horii qabdu, odoo mana bareedaa qabdu ala galuu, osoo makiinaa bareedduu qabdu miilan deemuu, baajajiin deemuu, osoo suufa biyya duniyaarra tolfame qabdu saalbaaca uffatu. Haadha huwa zuhdu. Odoo guddoo dandeessu xiqqorra gabaabbatte humna hawaasa keetiitti deemte. Makiinas tanuma mashil haal gommaa afur ni qabdiimi sheekha naan jee saahibni kiyya tokko makiinaa tiyya tana seeni ijoo maatiin miila afur qabdi aduu ni dhoorkiti rooba ni dhoorkiti jee. Yaasin Yuusuf ni beekta? Yaasin keenya kabaa Burrahma biraa Yaasin Yuusuf amma maqallee ni waan qabu Finfinnetti seeni sheekha jee. Koroollaa takka. Gommaa afur qabdi jedhe. Kanuma kanaaf roobni natti hin roobu jedhe. Aduun nan gubdu jedhe. Seeni jedhe makiinan darbu. Fayyaa haa ta'u yaasin ooltu. Kanuma kanaaf amma Naayijeeriyaa ture Naayijeeriyaa irraa amma Keeniyaa jira. Waldaa gargaarsaa san keessa jira. Oduma moodeela makiinaa maashaa Allah hulatti ishii haaya hulatti odoo dandeessu hulatti ishii isos hulatti ishii aanni deemtan eeshi mushkila haza huwa zuhd akkana hogganaaf sababaa waa dhabneef areera ofii qabuuf nabiin keenya faanuu sallallahu alaihi wasallam yaa akii nama sobdan barbaadadha ahbaabii kiyya Dhabaatu akkana isin nu godhe malee nutiin kun akka ta'u taanu rabbumaa beeka. Amma dura hin fattanamne. Akkanuma kanaan hin fattanamne. Maaliif aangoo arganne moo horii arganne moo maal argannee laalamne? Hin laalamne akkuma dhalannee jirra. Gaarii of se'a namni yeroo kanaa nama jabaa of se'a. Ofillee sobuun gaarii miti. Masii galee laali mana nabii laali hoxxeesaa. Mana seenee anillee inni seenee hijaaba jira hamma nu honoolaa kiflii takka girdoo jidduu jira. Faqaala hal min ghadaa'in waa laaqana qabdanii jee duuba nabiin sallallahu alaihi wasallam. Waa laaqana qabdani jennaan qaaluu na'am eeyyee ni qabna. Shuf mabsuut keessummaa fi jinni kanuma kanaami waan manni waan onni qabu waraabessi nyaata jedhan. Beeti yaa farraw kanuma kanaami wama san kennita har'aan keessummaa waan nutti fiddanii dhuftan nyaanni keenya akka nama argu. Yaa akii qaaluu na'am fa'utiya bithalaasati aqraasin biddeena sadii fidanii gamisa biddeena sadii nabitti fidan sallallahu alaihi wasallam. Goggogaa safirra kaane. Fawudicna alaa nabiyya waan irra nyaatan waan sanirra kaanii fidan. Fa'akhadha rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam qarsan biddeena tokko fuudhee gama ofiitiin kaaye beeyna yadee tokko fuudhee gama kiyya kaaye. Ka sadaffaa jiraame sadaffaa kana fuudhee walqixa adda cabsee tokko na bira kaa'ee tokko of bira kaa'e. Biddeenii tartiiba godhate moo hin godhan? Tartiiba godhate. Tokkoo fi cina tokkoo fi cinaa qaba namni lachuu amma. Gara gara miskiina wallaahi. Kabasii galee yaa jiruu tana yaa duniyaa tana. Ah. ثم أخذ الثالث فكسره باثنين بكلام الشبسة وجعل نصفه بين يديه چنا برا خاي چنا ندرا خاي ثم قال هل من أدم وان ياتني ني قبدني بوسا بدين غوغاس كنني اه بدين غوغاس كنني بيبا نم يكا جرا استحانا اون انا اون كرايس خنن سي نيادا جي Hasanuu yoo biraa deeme waan nyaatu hin qabne gaggabba'e. Kanan si nyaadha jee xarabeeza irra achi darbee gabba'ee yaa Rabbi gara uma gorra jee ala. Bardanaa namni waa qabullee namni waa qabullee sila akkas godhee homaatii himan. San darbee ala gabba'ee eessuma abbaa keenya seenne jee. Ee miskiina wallaahi yaa bosan wali qimsi deemaa nu si yaa baabaa keenya. Karaa karaa yaa bo nam meeqaa haadha azaa godhe nam meeqaa jaartii azaa godhe kanan si nyaadha. Harbii nyaatumaa dhugaatii irra hin jirtu. Maali nyaanni akkanaa? Wajantu. Maali laaqanni kana? Mikinaata itti barbaada. Yoo inni nagaya ta'e illee mikinaata itti barbaada. Nama gariin kan nuqxatul khilaaf bakkuma nyaataa dhugaatii sana bakka qabsuuf si haa maal qaba wama manni wama mana kana jiru yoo nyaatte yaa baabaa kiyya karuma kanaa yaa waan okkotee keessa hin jirre fal'aanni fuudhu. Haayee mee waan nyaataniin buusaanii qabdan jedhan qaaluu laa jedhan buusaan hin jirtu. Biddeena goggogaa kanaa jira, bishaan gurraacha Rabbiin uumee jira, wanni itti buufatan hin jirtu. Bargaa waan gurguddoodhaami wanni barbaadamaa jiru kun. Silaa shiroon gaafa san jiraatte gofla fuutee barartu. Guyyaa kana silaa jiraatte lafan teessu gofla baaftee bararti silaa shiroo dokkee. Waan nyaatanii hin qabne laa Illaa shay'un min khal, khaltu jira jedhanii, khal nuti as immoo qonxaaxee tana nyaatumaan dhangaggeessine malee salaxuma nayna malee waa biddeena hin nyaannu. Wayii marqaan nyaannaa nuti wanni maal jedha khal kolkoloo. Wayii biddeena nuu nyaatan hiree nyaataan dhangaggeessuu salaxarra bubuusu waan akkasii jedhu. Khaltu jira jedhanii khal gaafa sanii sun gaa kanarraa yoo faallaa ta'an haatu fidi san wama jiru san fidi. Fani'mal udmul khallu jedhe nabi bar buusaan khalli waa bareedduudha jedhu. Nyaata abbumaa bareechaa beeka. Bareedaa jettee itti himnaan garaa waraana qofa jibba akkuma gaarii qeebalaa beeka. Alaan alaagaa kenninaan faxaan si qabee beeka. Fatami kana. Tuni boolliti wahuma itti guuri malee gaarii ta'ee fokkataa ta'e maaltu isii naqee yaa baabaa. Guutuu qofa. Ni'mal udmul khal. Buusaan takka namni khal buusa hin godhanne bara. Buusaan khallii waa bareedduudha jedhe. Nyaadhu abbaa jee namtichaan. Buusaan khallii waa bareedduudha jedhe. Nuti nyaata waan qabnu tolchinee beerriitti affeelamaa oolee cinqamaa oollee galgala dhiheessanii takkaa guyyaa dhiheessanii nyaadhaa gaa nyaatuma darree tokko meenuma nyaadhaa gaa ja'a keenya hundi. Jam'aan immoo shiroo fi wanni fide min yemassala shiroo jaantu. Ta quba wajji nyaatan jaantu. Eeshuuf laal miskiin akkatti wal dabarre laal. Dokkee bultee oowwisee beeku. Miskiina wallaa. Waan ofii abbaa gatii buusaa beeku. Ta bultee oowwisee bar quba wajji nyaatta. Min yemassala shiroo. Laa nabiin akka itti tolche ni'mal udmu alkhallu khal akkami biddeena nyaata khal kanuma magaalaa jiru har'a qonxaaxee moo maal jedhanii hin beektanii isin salaxaa farra buufatan mee galii biddeena hin tuqi ilaali mee akkamiin nyaatama laakiin ni'mal udmu alkhallu hogga jedhan wanni nabiin faarse sallallahu alaihi wasallam maal gaafata namtichi hafarsuu malee abasii galee waan dalaydan ufumaa gatiin buusinaa. Nyaadhaa nyaatuma darree tokko. Mee dhuga mee maal. Maaltu irraa darree? Itti affeelamaa oole beerri. Eessa irraa hanqate hoo? Ufumaaf haasawni namaa wayi gatii buusa. Haasawni namaa wayi gatii kaasa. Kanoo kanaan haasawni nabii keenyaa bareedan halli buusaa godhe. Haasawni nama garii immoo buusaa bareedde halli godhatu. Katabe. Haasawni nama badaadha, afaan badaan, arrabni badaan waan tolee dhufe halli jirjiira. Dhiirti immoo halli buusa jirjiira. Katabadhu kun haasi bira jiraatu. Guyyuu qoonqoma jaartii hojii alaan alaan ooliin jiru. Maal nyaanni kanaa maal nyaanni kanaa jaan ooliin usii nyaadhu maal argan. Kuni wanni mi'aa fi garaan mi'aa beekaa? Mee naa himaa isin garaan mi'aa beekaa? Hammeenya yoo ni beekaa? Garaa waraana qofa jibba jira yoo waraanaan dirte hin fedhu san. Waraana jibba. Waan gad kennan ammoo wanni inni hin feene hin jiru. Maaltu akkas hin jee jiruu akkanuma ulfeessinee ulfeessinee ufumaa cinqii takka ofitti baafne ni taati jiruun akka jirtu nuroo qal'aan naan jedhe zakkiin holola zakkiin sa'a namaa tolchu zakkii bakka dildilaa san jiru sa'aatti dhagaa namaa jirjiira sa'a takka naa jirjiira zakkii akkam jedhe hin jennu zakkii wanna isaa asumarra fannifatee borsaa asumarraa qaba maqasa keessaa qaba waan buloonan hiikuu qaba dhagaa baatirii keessaa qaba asumarraa suuq badalatee Suuq badalatee borsaa isaa asumarra jira. Hayyee zakkii kam sheekaa nuuroo qal'aan no saw nuu akka abbadoo naan jedhe. Umritti zakkii san irraa fadhu. Sheekaa nuuroo qal'aan no jedhe saw nuu akka abbadoo. Zakkii hunoo as jira dildila dhaqee bakka dildila kana laali akkana hogga ganda amaaraa kanatti gorte. Asuma ta'a zakkii manzaras ni tolcha manzaraa manguddoo duraa buqqee walitti deebisaa fi isin takka agarre zakkii. Agartee ee hunoo manzara siif tolcha. Ogeessa harkaati nuuroo qallaan hojii sheeka sabni akka akka Namatti galee. Duniyaan si duras jiraachaa turte xalataami fi shukaarii fi habasuuddaan jiraachaa turte. Osoo fooqiin takka hin jirre, osoo manni haakimaa tokko hin jirre, muka hadhaawaan jiraachaa turte duniyaan. Bakulee fi mixaaxis nyaachaa turte. Yaa bakulee bakaata dachii dhiisii dhagaacharrallee taata ana dhiisii ooksajellee si nyaata jee. Gaafa oksajeen jabaasan. Garuu kanaaf akkasii galee. Yaa bakulee yaa abbaa imaana ziqii tokko nyaannaan ijoolleen hirriiba dibii. Garuu kanaaf akkanuma jiraata. Yaa bakulee yaa abbaa imaana ziqii tokko nyaannaan ijoolleen hirriiba dibii jee. Jiruunis deemaa dhufte si duras baaba. Si boodas ni deemti. Jiruu deemtetti jiruu jir deemaa jirtutti dhufte oduma isiin jirtuu keessaa deemta duniyaa sitti hin haajamtu. Bakki tiyya eessa amma barbaaddadhu ati? Eessa bakki tiyya duniyaarraa? An hangan jiru kana ashaaraan tiyya eessa jirti? Yoon kaan duniyaan namatti hin haajamtu nama garii. Dhufe keessa dabre jechuma. Odoo ati hin dhufinis duniyaan duniyaa turte. Gaafa ati deemtes duniyaan duniyaadha. Ati ashaaran tee eessa jirti qofa bakki ati warraa qabdu. Afaan Oromoo siif galaami? Akkas. Tokko nyaannaan ijoolleen hirriiba jiphi. Kamaa yushaariku ashaabahu asaabaa isaatti sharrakaka fi mizaahihim maal jedhaniini yeroo isaan qoosan qoos walitti qoosuu waan jedhan gartee taphatuma jechuudha walahwihim walam yakun mizaahuhu illaa haqqan qoosan nabi immoo kijibaame dhugaadha dhugumaan qoosa malee kijibaan hin qoosu kanuma kanaame sahaabaa isatti illee ni qoosa itti haasawa haasawa wal jirji famizaahul ashaabi sababu min al asbaabi ra'iisa saahibban kee wajji hogga qoosaa gootu qoosaa nama waraanu ka wal nama lolchiisu odoo hin ta'in qoosuma taphaa tokko namni wajji godhu sababa min al asbaabi ra'iisa fi talaahumi walitti tokko ta'uu fi wal qurbi walitti dhihaatuudhaaf sababaa jabaadha namni hoggaa haasawa babbareedaa wajji haasawee wajji tattaphatu ومن هذا المواقف الراعية ejjannoo jabduu tanarra التي أثرت عن رسول النبي كنيرا تفودة صلى الله عليه وسلم صحابة سوا جوغا تبات ما رواه عن أن رجلا من أهل البادية أنس بن مالك بن أوديت نمني تكو خورا قموجيدا ورا بادية كان اسمه زاهر جانين مكان سا زاهري kaana yuhdii linnabiyyi sallallahu alaihi wasallam alhadiyyata min albaadiyya baadiyyaa irraa hadiyyaa nabii fidee dhufa saahiba nabiiti namtichi warra baadiyyaa kun hadiyyaa waan baadi waan baadiyyaan qabdu jechuudha baadiyyaan baala hojjaa jiidhaa xalataa buna firiin isaan tumamin Kanuma kanaami aanaan fresh ee miskiina wallahi. Kanuma kanaami kana qabdi tun. Bunan tumamin kan firii. Kanuma kanaami waan baadiyyaa jiru dhadhaa dayma aanan waan baadiyyaan qabdu sana tataatefu nabiif hadiyyaa fida. Nabi ziyaara sallallahu alaihi wasallam. Namtichi warra gammoojjii kun warra baadiyyaa kun.